Kana barraan jedhama. Waa'ee dhaabbata gargaarsa nagaa tasgabbii jagaa fi tokkummaa uummata Oromoo walaloo muraasa ishee qabadhee isiniif dhiyaadheera. Galatoomaa. Yaa haqa qabeessa koo, yaa gameessa kaayyoo, kakkawwii akka bakakkaa kennaa waaqa harkaa. Gati jabeessa akka warqii, barbaadamaa akka meetii, qaalii koo jaallatamaa, hundaanuu situ filatamaa. Dhaabbata koo dhaabbata nagaa kan si jaallatu oo waaqaaf lafa. Dhaabbata koo dhaabbata gargaarsaa kan si beekuuf oo si tukumaa araarsaa. Dhaabbata koo dhaabbata tasgabbii kan si fudhateef oo ati badhaasa rabbii. Dhaabbata koo dhaabbata jabinaa yoo waliif galle oo hunda dursina. Dhaabbata koo dhaabbata tokkummaa siifaa kennu waaqni koo waggoota kumaatamaa. Dhaabbata nagaaf tasgabbii siin kan nu badhaase rabbii, kan gargaarsaaf tokkummaa urgeessitu oromummaa. Qalbii koo fudhattee yaada koos harkiftaa, keessa koo na guuttee irribaa na dammaqsitaa. Saba keef dhiigdaa miidhattee harka kee balliftee dhaabbattee, dhugaaf dhaabbattaa ati tokko ani ragaadha miti. Mee maal siin jedhu maqaa maal sii moggaasu, ija sabaa siin jedhu moo aduu jedhee si waamu. Agartuu jedhee si waamu qaroo saba Oromoo kan balleessitu ati iyyummaaf roorroo. Sabni kee si jaallataa aduu koo jedhee si waammataa, ibsituu akka biiftuu saafaa waamicha kee eenyutu afaa. Isin waamaa dhaabbanni kan nagaaf tasgabbii, kan jabinaaf tokkummaa inni qabu jaalala Oromummaa. Eessa jirtu jaallattoonni, eessa jirtu Oromoonni? Oromoon lixaaf ba'aa, Oromoon kaabaaf kibbaa. Warri Wallaggaa, warri Shawaa, warri Gujii, warri Booranaa, warri Jimmaa, warri Salaalee, warri Arsii, warri Baalee, warri Amboo, warri Illuu, eessa jirtu? Warri Mattuu jirtu, warri Wallisoo, isinuu warri Tullu Boolloo. Oromoon keessaaf alaa harka keessan wal qabaa, ilaa waamicha lammii haa dhaga'u namni. Kan jirtan ardi Afrikaa, isinis warri Ameerikaa, addunyaa guutuu irraa nu dhaga'aa iyyuutti jirra. Ka'aa wal dammaqsaa, dhaabbata keessan cibsaa, guddisaa ilma keessanii, jabeessaa dhaabbata keessanii. Agartuu koo si godhee naaf argitaa waan hundaa, ofii koo siif reersee ati naaf waan hundaa. Galatoomaa.